Kaffaltantu qurxummiif galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Har'ammoo guyyaa 15f isa xumuraa Waraana Bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf si immoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafarra jirtu gargar. Hin sarmamnu, hin fudhannu, hin dhumanna malee. Gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona, lafa onaa irraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Ni injifanna. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekaan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa malaa maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kanaa dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna, dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisan si baasa. Kanuma. Xiqqaa guddisaa. Oromoon aadaan ishee kana kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoon wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabba ba'ee irraan gadee fincaa'e ennaan lolaa fincaan isaatuu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo Lataa waan inni jedhe beektu? Woboon har'aan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa? Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon har'aa. Uummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Uummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokko hin fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waa nuun liqeessine waa nuun laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabnu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa sinii finne. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa uffati sunis immoo warshaama mootummaatti oomishiisna. Sinii galee achumaa dhufaa jechuudha. Akkasuma akkas miti. Warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna. Booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee baretu booji'amaa namaan jedhaa jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana kan qabu waraana bilisummaa Oromoo 30,000 hanga 40,000 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo ammana ga'u kana qawwee irraa hiiksisee Uummanni miiliyoona 3 nu booji'e. Sammuu sanatu jira har'ayyuu. Dhaloonni har'aa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundiyyuu waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra hin jiru nuti. Waraanni bilisummaa.